herregaan kan maan godhuudha wal qabsiisu of keessatti maan ta'u qabuudha jechuudha. Kana jechuun fakkeenyaaf 2 ida'uu 4 walqixa meeqadha 6 jechuudha. Isaan lamaan kanneen ibsamoota herregaa kanneen lamaan 2 ida'uu 4 fi 6 kanneen walqixa ta'uu isaanii kan agarsiisu kan of keessatti qabu maan jedhama? Hima walqixaa jedhama jechuudha. So kanneen isaniif galeera. Amma immoo fakkeenya himoota walqixa sararawaa furuu kan jedhu yeroo viidiyoo isa duraanirraa yookaan isa barannoo isa sadaffaa ta'uu kanneen irra kan laalle hima walqixa sararawaa bakka buusuun furuu kan jedhu irra hojjanne jechuudha. Kanarratti immoo hima walqixa sararawaa furuudha kallattiidha hojjanne jechuudha. Akkaatatti hojjannus isa mul'isa jechuudha. Fakkeenyaaf 6 ida'uu xaa walqixa 8 jedhame ture. 6 kana bakka wal jiran xaa ida'uu 6 walqixa 8 jedha. Achiin immoo fakkeenyaaf iddoo kana poozitiivatu jira as bira dhufu ammoo negatiiva ta'a jechuudha. Maan tolchitanii xaa ida'uu jettan ida'uu 6 jettanii 6 kana 0 godhuudhaaf 6 irraan 6 dhiistanii jechuudha. Iddoo kana maantu jira poozitiivatu jira walqixa jettanii 8 jettanii adde kana ammas maantu jira hir'isuu kana ammas 8 irraanis dhuftanii 6 dhiistanii jechuudha. Gama lachuudhaan maan gootanii 6 hir'isanii yoo hir'isuu ta'e ammoo ni edeetan jechuudha. So 8 irraan 6 hir'isuun meeqa ta'a? 2 ta'a jechuudha. 6 irraan 6 hir'isuun 0 ta'a. Maantu hafa xaa qofaatti hafa jechuudha. Gatiin xaa meeqadha? 2dha jechuudha. Amma himoota walqixa sararawaa bakka buusuun furuu kan jedhuudhaan ammoo hojjannaa jechuudha. Amma immoo xaa meeqadha jechuudha? 2dha arganneerra jechuudha. Hin mirkaneeffan. 6 jennaa xaa meeqadha? 2 jennaa walqixa meeqa? 8. 6 ida'uu 2 meeqadha? 8 walqixa meeqati? 8 jechuudha. Bifa kanaadha hojjanna jechuudha. Ilaaltanii? Bifa akkasiidhaan hojjanna yeroo hunda jechuudha. Yoo fakkeenyaaf hir'isuun jiraatu fakkeenyame hir'isu iddoo kana hir'isuudhaan miti ni edeetan maan gootanii xaa hir'isu jettan 8 jettanii ida'uu meeqa 8 jettan jettanii walqixa meeqa 10 jettan ammas maan gootan ni edeetan gama lachuudhaan ni edeetan hir'isuu ta'e ni edeetanii ida'uu ta'e ammoo ni hir'isanii gama lachuudhaan ida'uu 8 jedha. Amma akkuma beekamu negatiiva 8 ida'uu 8 jechuun 8 irraanii 8 hir'isuu waan ta'eef maan ta'a 0 ta'a xaan qofaatti hafa 10 ida'uu 8 meeqadha 18 jechuudha. So gatiin xaan kenna meeqadha 18. Amma himoota walqixa sararawaa bakka buusuun furuu kan jedhu naa hojjenna ammas maan tolchina 18 hir'isuu meeqa 8 walqixa meeqa 10dha jedha. So 18 irraan 8 hir'isuu meeqa ta'a 10 walqixa 10 ta'a jechuudha. So deebiin kenna sirriidha jechuudha. Bifa akkasiidha hojjanna jechuudha. So inni itti aanu ammoo yaa hir'isuu 8 walqixa 10 jechuudha. Amma hojjannee hir'isuu ammaa jechuudha. Yaa hir'isuu 8 walqixa 10 kan jedhu kana yaa bakka buusne malee yaas taas aal baalloo ta'e homa jijjiiraman qabu jechuudha. Bifa akkasiidhaan gaaffilee hedduus fudhattanii fakkeenyota hedduu fudhattanii hojjechuu ni dandeessu jechuudha. So gama lakkoofsa wal fakkaatu ida'uu yookaan hir'isuu hima walqixa ta'e arganna.
ni hir'isna hir'isoota immoo ni edeenan hiiroota immoo ni baay'isna jechuudha allasa akkaataa kanatti jenna waan ta'eef hiiroo amma immoo gaafilee gilgaalas ni jira kallattiidhaan gara gaafii gilgaalatti haa ceenu. amma immoo gaafilee gilgaalaa oltaadhaan hojjanna jechuudha. Gaafii gilgaalaa tokko tuqaa ja'aadha. Dhimmoota walqixa saraaraa armaan gadii fur kan jiru kana hojjanname. Akkuma beekamu haa hir'isuu ja'a walqixa 12dha. Gaafiin jalqabaa kunis baay'ee salphaadha. Tolchinanneerra ni edeenanneerra. So ida'uu ja'a ena gamala jechuudha. Ja'a negatiiva ja'a ida'uu ja'a jechuun qarshii ja'a namarraa liqeeffattanii yoo ja'a deebistan meeqatu sanirraa fa 0 hin jiru jechuudha. So haan qofaatti nu hafa achiin 12 ida'uu ja'a meeqadha 18 jechuudha. So yoo mirkaneeffannama maan goona 18 hir'isuu ja'a walqixa 12 eeyyen meeqachu 18 irraa ja'a walqixa 12 ta'a walqixa 12 jechuudha. So deebiin keenya sirriidha jechuudha. Kaan itti aanu ammoo baarra kan jiru ammoo akkuma beekamu ammas innis 3.8 ida'uu yaa walqixa 19dha. Maan goonanneerra ni hir'isneerra. So bakka walaajii jiru ida'uun iddoo jijjiiraa waan qabuudhaaf yaa ida'uu 3.8 hir'isuu 3.8 walqixa 9 hir'isuu meeqa 3.8 irraan 3.8 hir'isna 0 ta'a yaan qofaan nu hafa. So akkuma beekamu 19 irraan 3.8 hir'isna ammoo meeqa nu ta'a 15.2 jechuudha. So walitti taa'ee deemu yeroo bakka buusne jechuudha. 3.8 ida'uu 15.2 walqixa meeqa 19 jechuudha. So kun meeqadha ta'a 19 jechuudha. 19 walqixa 19 jechuudha. So akkaataa kanaadha hojjannu. Isa caarra jiru jaakkeera koomentiidhaan naa ergachuu koomentii tolchaasaa immoo ishi gaafisa lammaffaarra taadeennume dheerin hawwii 154 centimeetira yoo ta'u 154 centimeetira yoo ta'u dheerin abbaa ishee irraan ammoo 21 centimeetira gabaabbatti. Ni walqixa dheerina abbaa
ibsu barreessiti dheerina abbaa barbaadedha. So akkuma beekamu kamaalii barbaadeedhani ka abbaa ishee barbaadaa jedhan jechuudha. Kunis baay'ee salphaadha. Fakkeenyaaf ka abbaa ishee irraan kan jedhu ka abbaa ishee hin beeknu eegsenna meeqa hir'attu maal jenneerra hir'isu jenneerra. Hir'isu meeqa 21 jenna. Kaashii meeqadha walqixa meeqa 154 ta'a jechuudha. So maan tolchinaa hir'isoota hin eedeenneerra ida'uu 21 jechuu gamala jechuudha. So 21 balleessa xaan kenne meeqa ta'a 21 deena meeqa ta'a 5 7 tokko jechuudha. 175 ta'a jechuudha. Ilaaltanii amma kan akkamitti hojjannattani amma sirriitti itanii akka galuudhaaf akkuma beekamu dheeriin hawwii 150 cm yoo ta'u dheeriin abbaa ishee irraan ammoo 21 cm gabaabatte. Amma akkuma beekamu dheerina ishee ka argannu ka abbaa ishee irraan gaafa hir'isne meeqa gaafa hir'isne 21 gaafa hir'isne jechuudha. So xaa hir'isu meeqa innaa 21 innee itti hojjennu akkaataa kanatti hojjettan ammoo bifa salphaadhaan isaniif dhufaa jechuudha. Ishee inni sadaffaan obbo Guutamaan ispoortii hojjechuun hanga isaa 14 kiiloogiraama gad bu'e. Ispoortii hojjechuudhaan hangi isaa 14 kiiloogiraama gad bu'e. Yeroo ammaa hangi isaa 91dha. Himolqixa sararaawaa hanga duraanii kan obbo Guutamaa ibsu barreessi. Hangi duraanii kan obbo Guutamaa barbaadedha. Himolqixaadhaan barreessina. So akkuma beekamu kan duraanii hin beeknure. Kan duraanii hin beeknu. Ispoortii erga hojjeteen booddee meeqa hir'ate? 14 hir'ate irraan. Mitiire? So meeqa ta'eere amma 91 jechuudha. Akkuma beekamu kun ammaadha. Kun ammoo kan duraanidha. Kan duraaniitiin. So akkuma beekamu kan duraanii hin beeknu enneerra. So xaardhisu 14 walqixa 91 hir'isoota inni eedeenenne ida'uu 14 nagaa malachuudha. So 14 balleessa xaan qofaan nu hafa. Akkuma beekamu 91 ida'uu 14 105 ta'a jechuudha. So 105 kiiloo giraama ta'a jechuudha. So 105 kiiloo giraamaadha jechuudha. Gaaffii isaa afuraffaa. Gaaffii afuraffaan ammoo lakkoofsi hin beekamne tokko irratti 8.9 yommuu hir'ate caalmaan isaa 4.9 ta'a. Himolqixa sararaawaa lakkoofsicha ibsu barreessi. Lakkoofsicha kana barbaadeedha ammas. Akkuma beekamu lakkoofsi hin beekamne tokko irratti meeqa 8.9 yommuu hir'atu lakkoofsi hin beekamne irra 8.9 lakkoofsa hin beekamne irra 8.9 yommuu hir'atu meeqa ta'a? 41.9 ta'a jechuudha. 41.9. So akkuma beekamu yommuu hir'atu maangoon ni edeena inni hir'isuu ta'e. Akkuma beekamu xaa hir'isuu 8.9 ida'uu 8.9 walqixa 41.9 ida'uu 8.9. So meeqa taare? Akkuma beekamu 59 sorry 59 sun taanati 50.8 ta'a jechuudha. Gatiin kun balleessa xaan meeqadha? 50.8 ta'a jechuudha. 50.8 ta'a jechuudha. So ida'amni lakkoofsota hin beekamne tokko fi 24 yommuu ta'e ida'amni lakkoofsa hin beekamne tokko fi 24 yommuu 42 ta'e himolqixa sararaawaa lakkoofsa ibsu. Akkuma beekamu ida'amni lakkoofsa hin beekamne tokko jechuun lakkoofsa hin beekamne tokkoo fi 24 yommuu itti deenu meeqa ta'a? 42 ta'a jechuudha gabaabumatti. So maangoon xaa ida'uu 24 amma
ida'oota inni hir'isne inni hir'isu 24 walqixa 40 fi 2 achiin booddee maal goona ammas hir'isuu 24 jennaa jechuudha. So 24 balleessa xaan kenna meeqa ta'a? Akkuma beekamu 42 irraa 24 gaafa hir'isne meeqa ta'a? 18 natti fakkaata 18 ta'a jechuudha. Bakka buustanii mirkaneeffachuu 18 ida'uu 24 walqixa meeqadha? 42 jechuudha. Meeqa ta'a? 42 walqixa 42 ta'a jechuudha. So akkuma beekamu barnoonni keenyaadha kanuma fakkaata. Chaanalii kanaadhaaf haaraa yoo taatan subscribe godhuudhaan nu jajjabeessaa. Hanga xumuraatti waan nu hordoftaniif guddaa galatooma. Viidiyoo birootiin hanga wal agarruutti nagaan nu turaa nu jiraadha.